nagaan siniif haa ta'u hordoftoota Amboo YouTube akkam jirtu fayyaa keessanii jirtu nagaadha baga jiraattaniin siniin jedha. Egaa baga jiraattanii hordoftoota kiyyaa akkasuma warri amma yoonaa hordoftoota Amboo YouTube hin ta'in subscribe godhuudhaan like godhuudhaan share godhuudhaan maatii keenya ta'uun dagatinaan siniin jedha. Warri immoo maatii Amboo YouTube taatan immoo egaa warri maatii Amboo YouTube taatanii video nuti gallakifnu like godhaa share godhaa siniin jenna. Commentii yaada keessan na barreessaadha na jajjabeessaan siniin jedha. Hordoftoota Amboo YouTube hedduu sin jaaladha hedduu sin kabajaa hordoftoota kiyyaa naaf jiraadhaan siniin jedha. Kanattaan suudhaaniin wanneen har'a sinii qabadhee dhufe Sumayyaa sinii qabadhee dhufe jechuudha. Sumayyaa fi warqee intaloo warqee jedhamtu sinii qabadhee dhufe jechuudha. Maal gootee egaa maal goote warqeen maaliif nuuf fiddee maal goote warqeen jechuun keessaniin oolu. Egaa mucayyoo warqee jedhamtu yuutuubara taatetti jechuudha. Reefu yuutuubii banattee jirti jechuudha. Akkasuma Abrahaam jaarsa wardaatti jechuudha. Waan argite ani waan isaan godhan sana illee dubbachuu afaan koo illee dubbachuu xiqqooshii maaliifi hedduun saalfadha jechuudha. Maali wantichi waan rabbiin illee hin feene waan namni illee hin feene waan bakka waanuma dhaloota mataa dhalootaa jaanjessu namummaa namaa keessaa nama baasu namaan ala nama godhu nama dalagu kana maqaadhuma akkasii sana illee dha'uu nan sodaadha jechuudha ani akka kootti. Kanaaf hordoftoota kiyyaa warqeen maal gooti Abrahaamiin jaaladhee jettee edda gaafa inni biyyatti galeetii jalaa afuu dadhabde jechuudha. Jalaa afuu dadhabde intaloon egaa waan nama jaanjessu waan ilmoo nama wallaalchisu waan haadha manaa nama wallaalchisu waanuma addunyaa kana jireenyuma biyya lafaa kana nama wallaalchisu namatti gooti jechuudha. Gaa nuti sooshaal miidiyaa irratti argina gaa wanticha. Kanaafi hordoftoota kiyya maal goote ammasii Sumayyaa kanatti jechuudha. Sumayyaa kanatti gootee owwallaalchiftee jirti jechuudha. Sumayyaa kana owwallaalchiftee qaaliidhuma ishii qofa jala akka deemtu bakka ishii jala qofa akka deemtu gootee jirti jechuudha. Sumayyaa kana Sumayyaadhaanii hamma Sumayyaan namni jette warqee malee jette namni addunyaa kanarra hin jiru jette. Biyya lafaa kanarra namni warqee malee hin jiru. Heenuma hin jirullee hin jiraatullee jette jechuudha hordoftoota kiyyaa. Egaa kana gootee Sumayyaa kana gootee tuqxee akka ishiin abbaa manaa ishiillee amma wallaaltutti amma ishiin mana keessa jirtu keessaallee baqattee baatutti kan goote warqee kana jechuudha. Kan goote warqee kana amma Sumayyaan maal jetti warqee malee jette wanniin akka warqee jaaladhu hin jiru jette jechuudha hordoftoota kiyyaa. Wanni kuni garuu wanni jechuu barbaadu tokko yaada kooti. Inni kuni wanni kuni warri waan akkanaa gootanii warri waan akkanaa godhanii warri waan akkanaa godhullee yaaddanii wanti kuni namummaa keessaa nama baasa. Rabbiin biratti illee fudhatama hin qabu. Rabbiin biratti illee ibidda si naqa. Nama biratti illee namni akka si xareeffatu namni akka si jibbu si godha. Wanni kun amma barbaade yoo ta'u har'aa fi nama jibbite sana yookaan nama jaalatte sana harka kee keessa galfachuu dandeessa. Garuu borummoo sumatu ibidda arraba keetiin guuree nyaata jechuudha namni waan akkanaa namatti gootanii jechuudha. Kanaaf hordoftoota kiyyaa rabbiin anaaf sinillee haa baraaru jechuudha waan akkanaarraa jechuudha. Ani innaadhuman arraba koorratti innaadhuman dubbadhu sammuu koo keessaa na qaffafa jechuudha. Innuman dubbadhu sammuu koo keessaa na qaffafa. Rabbiin ollaa akkasitti nun galchini. Rabbiin nama akkasii hiriyaa nun qabachiisini. Rabbiin nuunaa jibbu jechuudha. Nama rabbiin jibbe namni waan adda addaa namatti godhee ilma namaa owwallaalchisee ilma namaa kasaaraa hunda keessa galchu nama rabbiin jibbe. Kanaafiyyuu nama rabbiin jibbe immoo nullee nama waan ijibbe nullee jaalachuu hin dandeenyu. Kanaaf hordoftoota kiyyaa egaa Sumayyaa akkana gootee jaanjessitee waan barbaadde gootee Abrahaamiin naawaamii asan jira mana algaan jira algaa sii qabeetanii si gammachiisuufanii algaa qabeetii koottu jedhi naawaami jetteen jechuudha hordoftoota kiyya. Sumayyaanis ishiin itti gooteetti waan ta'eef itti xaxxeetti waan ta'eef itti waan barbaadde goote raatessiteetti waan ta'eef
Sumayyaan illee Abrahaamitti bilbiltee koottu jetteen jechuudha hordoftoota kiyya. Koottu jetteen jechuudha. Koottu koottu amma koottuuti mana algaa akkasitti nuu kireesseetan mana algaa nuu kireesseen jira koottu jetteen jechuudha. Innis tole jedheeniin iddoo ati barbaaddetti amma dhufa. Amma dhufa jedheen jechuudha. Amma dhufa jedheeni maal jetteen immoo warqeeni qoricha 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 qaama namaa wanni godhu jechuudha. Qoricha niira adda addaa keessa nama galchullee maal gootee dhugaatii keessa buuftee jirti jechuudha warqeen. Dhugaatii keessa buuftee maal jetteen Sumayyaadhaani qorichi kun jetteen inajjeesu qorichi kun inajjeesu akka inni niira addaa keessa galu godha. Qorichi kun inajjeesuuti akka niira addaa keessa inni galu godha qorichi kun jetteen jechuudha. Qoricha ajjeesu taanaan jetteen Sumayyaan qoricha ajjeesu taanaan itti gaafatamna. Namichi kun yoo du'e itti gaafatamna qoricha ajjeesu taanaani. Kanaafiyyuu qoricha kana maali oo godhuu dhiibne? Qoricha kana too godhuu dhiibne bareedan ta'uu jetteen jechuudha. Ishiin immoo maal jette? Maal jette ishiin qorichi kun jette kan niira keessa galchu malee kan ajjeesuu miti. Kanaafiyyuu jetteen ni kenninaaf waa takka sodaatiin jetteen jechuudha. Innaa Abrahaam immoo innaa dhufu ishiin maal goote? Shinti beetii keessa seenteeti dhokatte jechuudha. Mana shinti beetii keessa jechuudha. Dhokattee kanaafi